beekaa bar. Hmm? Jaalalli si qabeen beeku? Na qabee jira Jaalalli malee si Oromoo qabeen hundaa beeku si. beekaa. Oromoo kana bar maa na gaafatte nama Lakki. nama hundaa beekaa bar. Lakki. Abbaa koo dura amma amma abbaa koo koo beeka akka jaalattu. Abbaa koo dura otoo wal hin barin dura nama biraarraa si qabeen beeku. Waa'ee jaalalaa osoo hin beeku waan dhugaa dubbachuudhaaf. Ani waama miidiyaa uummataaf sagalee tahuu waama dubbisuu waa'ee Oromoo dubbisuu minaamin bakka akka saayiboota kiyyaan ta'u jechuun waan namni hordofu faashina hordofuu dhiira bareedaa maarree jala deddeemuu minaamin waan akkasii keessa miti. Waa dubbisuu sagalee uummataaf tahuu minaamin waan akkanaa kanan jaalladha. So saniifuu keeriin godhu ture jechuun. Akkasii. Way baxaamumatti gobazii ati bakka baay'uma jagnaa wayiidha. Garuu abbaan koo gobazuma baay'uma jagnaadha namuma akkasii kana ashannafachuu isaatiif shillimaata barbaachisaa yoo haa ta'u. No, warri as jala barreessan no miti. Jaalatamee beeka garuu. Isaan maan gisee tokko kun miidiyaa hunda si jaalate kan niitii qabu niitii jibbee si jaalate isa si jaalate maa sin gaafatu. Barreessaa jirtan kun nama kofalchiistanii wallaahi waliin taphannee waliin koofnu malee waan gara balkaa rabbiin arga. Bata ani gara aanee Takka ammoo ibsaan dhiira itti cabsee. Wayne wayne. በጣም Ani ani garuu maatii maal akka yaade beektaa? Hedduu garuu gaafa na jaalatamu san nama dhiira fireetaa kana ture ijoolleen hima bareeddu ture dhugaa dubbachuudhaaf. Eddilii bareedda kan qabu girmaa himta jaalan beeku gaafas haasawa bare gizee isaan natti haasawan waa'ee Jawaar Mahaammadiin haasawan. Gizee natti haasawan Jawaar Mahaammadiin booyamii. Rabbii Jawaar Mohaammeduman jaa. Jawaar Mohaammed akkasitti har'a waan akkanaa dhageessee waan akkanaa poost godhamee Wallaggaa keessa nama akkasii du'e nama akkanaa ta'e bakka nagatti maakiinaan jaan gaafa sila akka amma amma ture akka nama amma osoo nama heerumin dura akka nama gaafa gaala beeku ture akka sambusaa xabbaseetiin zayitiin goggeessee nyaata. Rabbii beekee fudhate kana ture wallaahi suttaa kana. እና የዛሬን አያርገውና ጀደማ ቀብሶ Si maaki. Gaarabbi baaban gini bakka baay'uma gobazii hawaasii eegu keessa. Qase'eetu qase'eetu oduma abdiin kuti nutuma abdiin galti bakka itti cabse maatii kan ofii go'ate. በእናትሽ ውስጤ ናሴን እስቲ akkas hin jee amma ati if duraa jaalalti si qabdi malee ammas hin qabne jechuu akkasitti haa fudhannu immoo si qabde jirta akka himiidhaan. Ana nan qabne ganaan beeku malee kana dura nan qabne. Nama as jala barreessitanii walalan qabaa bar gaayis. Rabbii kee waggaa meeqa erga walalli. የዛሬን አያርገውና ከዛም Anis garuu baay'ee hundi keenya ukkoo maakii namuma sanatti jennee turre. Wayi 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 maakii wayi. haadhati የአራዳ ወይቲ በር ወይኔ ያለች maaltu isiin amma warri koomantiitis anis waan nu galee jira koofalaa jira waan tokko osoo hin galiin kofalti maal si kofalchiisu jira ammaati. Nuti waan beeknu qabnaa. Kare naa galee rabbiif jedha qaata naa gale qaata naa gale warra koomentii duraa naaf gale garuu dubbanne maakusha ani afaan oromoon dubbisu sitti fakkaata moo maalidha? Oo hin dubbista jechuudha. Ani kolfaan du'e tokko. Anaa bakka haalli jireenya achi naa mijanne tureeyyuu bakka mijatu tureeyyu. Jiraachuudhaaf xiqqoo ishee naa mijanne. Sanaaf hin deeme malee anis dhalattuu baadiyyaa sanuu qillixxi jedhee baadiyyaa dhumaatti dhalannee garuu ani waggaa sana akka dhiiratti hojjedha. Lammata immoo siistariin koo immoo heerumtee bakka ishiin otoo hin turin maazariin boqotanii achi ishiin boqottee naan deeme sila kaa nu mana kadhatu ture. Ishiin sun heerumtee deemnani gaddarra turree achumaanan immoo baruma gaddaa sanan badee achi. Waggaa 13 baatee jechuu baadiyyaarraa magaalaa jiraatte jechuu laarramu. Harka caalu bakka ilaal ani badee badeechi mana akka koofaadha badee ji'a 8 ergan ji'a 8 guutee gara nani jiru beekan. Amma ji'a 8 garuu warri irraa dhaladhee suni hin barree ture bakka nani jiru. Ciwaadha bakka Finfinneetti na dabarsanii sanuma sanaan asitti hafe malee ijoolleen biyya keenya ba'ee nama sadii moo afuri bakka dhugaa rabbii bakka itti dhaladhe namoota hin beeku keessa namni otoo hin heerumin hiriyoonni koo ba'anii katamaa keessatti hafan anaan nama sadi bakka nama sadi hunduu heerumee deeme. Hunduu heerumanii suma qofaan heerumne. Anaan nama sadi. Maal wayya duuba amma? Maaltu Seenaa akkam garaa nu nyaatu nutti himte akka sabatti gaddaa jirra. Anis gaddaan jira ayizoo ayizoo ayizoo. Ayizoon Ati ayizoon. takka jaalalti si qabdee garuu ati takka jaalalti si qabdee hin beektu yaa biiftuu. Hmm? Jaalalti takka si qabdee hin beektu. Maatti. Jaalalti Ana moo? takka si qabdee hin beektu. Hin kijibin. Dhugaa hin kijibu jechuun sa'aatii jaalalaan arganne ture iyyuu amma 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 erganii akkas kophaa beekanaa inni fireedii malee hin jiraachuu qabe malee sa'aatii iddoo itti nama jaalatan bakka iddoo naa mijatu hin turre iyyuu hojiirraa hojiittan darbe malee bakka jaalalaa kan immoo firii ta'ee bakka itti namaa itti wal dubbisuu miti. Bakki ani jiraadhe amma sana. Teelegiraama Dhugaa Rabbii. keessatti argee barreeffama Naa sa'a deem jaalalaan. yoo deemtes barreeffama tokkoon teelegiraama argee deem hidaa keerk kaja'u tokko eenyudhaaf sun Maal jedha? Maal jedha? deem jaa deemi baga deemtee jaa. Ani hin beeku. Teelegiraamii kiyya maal jedheen barreesse? Ana Kana Oromoo hundaa beekaa bara.